Tuufis Yes. mirga qaba. Jiraachuu Naam. qofa irratti wal amansiisu akka fudhatu hedduudha waan ta'eef. Baarakallahu fiikum. Akkas. Okay. Galatooma isin lamaanuu. Tole, Sa'a ayyee, maal mee maal jettan isin? Galatooma daawwattoota keenya. Ammas hanga nuti qophii tana fixannee baanutti ani nama tokkos naaf ol hin naqina, nama tokkollee mama bayaanii ol hin naqina. Rabshaa takka hin feetu. Firrii taaneetiti fixannee akkasitti eega qophiin teenya goolabamte booda obboleeyyan keenya feenu ol baafannee mee odeessaa akkamirraa laaltan jennaan. Akkanatti kam jara keenya? Mama bayaan akkanatti kam? Bareeda. Laa laa laa, nama nu jidduun barbaannu nuti wanni nu barbaachisan daqiiqaa qofa malee haqqii Thank nu you. eeguu qofa malee nuti uummanni nu as jala hin jira. Daqiiqaa irratti anuu hin beeka, inni nama sammuu qabu, ani nama sammuu qabu waan ta'eef. Okay. Ustaaza, daqiiqaa akkamitti as gubbaa kaayan? Or naa keessaa moderator namni qabu kaa'uu hin Ana danda'ami? ana waas Okay. ana waas kuma takka takkate. Okay. So, ready jirtanii isin lamaanuu? Haroo, haa eegallumi sagantaa. Daqiiqaa meeqa haa ta'u? Daqiiqaa meeqa meeqa isin haa ta'u murteeffadhaa isin. Meeqa qaba liveiin haga meeqa qaba liveiin? Mama bayaan meeqa meeqa nu haa ta'u mee? Mee filadhaa. Daqiiqaa 10 10 yeroo daqiiqaa 5 5 Lakki wannaan yookiin jajan shaniin haa eegalu. laa laa laa, wanni haasawnu quraanaa fi hadiisaa miti. Daqiiqaan lama lama gihaadha mama keenya. Laa laa laa, Namni daqiiqaa 2 2 miti, laa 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 laa. Okay, laal. Daqiiqaa 5 5. Okay, laal. Yookiin jajan. Yeroo laal, yeroo gaafata ka gaafatuu fi ka gaafatamu deebisa irratti wal adda beekta, ka gaafatamu turuu danda'a. Explain godhuudhaaf jechuu ka gaafatu maybe sakandii shanii gaafachuu danda'a waan akkana irratti akkana jee, ka gaafatamu immoo daqiiqaa san dheeraa fudhachuu qaba. Amma carraan Ustaaz Mahammad irratti daqiiqaan hin kennamtu akkana fakkaatutti, yeroo gaafatu Ustaaz Mahammadii daqiiqaan hin kennamtu. Hamza irratti amma daqiiqaan kan qabamuufi qabu Ustaaz Hamzaan yeroo deebisaa deebisu Hamzaaf daqiiqaan qabameeti, carraa Mahammad irrattis akkasuma jechuudha. Akkasumaami yaadni kiyya isinii galee. Laa yoo laal, bakka ammaa yeroo anamma fakkeenya yoo nan gaafii dhiyeeffatu irratti naaf hin kennamu akkasimi inni deebisaa kiyya naa deebisuu irratti kennamaaf, yoo deebisaa inni naa deebisu san irratti takka yoo naaf hin deebisin ani immoo achi booda naa kennamtee gaafiin tun naan deebine jedhee ragaa irratti fidachuu danda'a jechuudha. Walii gallee jira. Exactly. So daqiiqaan shanuma jechuudha. 5 Shanii. minutes. Shaayif. Akkasi shanmi ustaaza shanii. Shanii. Yaa. Shanuma. Okay. Ayyee ustaaza, sa'a nu godhi yeroo takka Ustaaz Mahammadii fi okay, dura daawwattoota keenyaaniin waja'a. Daawwattoota keenya warreen bikka adda addaa, naannoo adda addaa teessanii nu daawwachaa jirtan, kan isin bira halkanii, kan isin bira guyyaa, sagantaan commentiin illee tahee as gubbattis ta'ee sagantaa bareedduudha. Sagantaa tasgabbiin gaafii fi deebii Ustaaz Mahammadii fi Ustaaz Hamzaa Shejjaabiif gidduutti isaan lamaanuu waan baratanirraa wal gaafatanii, warri amma dhufaa jirtanis akka isiniif galutti saniifuu obsaan naamusaan nu caqasaa. Warreen commentiin tattaane barreessitan, obboleessa keessan Ustaaz Hamzaadha, obboleessa keessan Ustaaz Mahammadii, commentii jechi fokkotaan arra barreessite guyyaa qiyaamaa itti gaafatamtaa. Sanis hin dagatinaa hundi keessanuu inshaa Allah jaalalaan Adadaa. Rabbiin hal tusbitu lillaahi sifatul yadi? Rabbiidhaaf sifa yadiidha ni sabachiifta, akka Rabbiin harka lamaan qabu itti amanta, harka lamaan harka isaan male, akka Rabbiin harka lamaan qabu ni sabachiifta? Quraanaa fi hadiisa irratti yoon sabachiisotte san achi boodatti deebina. Kan itti aanu, miila lamaan Rabbii keenyaaf subhaanahu wa ta'aalaa ni sabachiifta? Kana gaafinti. Raawwannee jirra. Daqiiqaa qabaafi. Okay. Tole. Ani ani qabachuu hin danda'u isa. Haroo irratti hin qabadha daqiiqaati. Haroo irratti. Haroo irratti qabadha. Ayyee. Tole. Ustaaza, osoo karaa deebisaan kanniniif waan hin dagaddeetu jira. Ustaaz Mahammad wajjin qiimii biroo yookiin halluu biroo yookiin akka dhuunfatti wal lola ni qabdanii siif Ustaaz Mahammad. Ustaaz Hamzaa. Laa wallahi wal lola hin qabnu naafi Ustaaz Mahammad Bayaan lola takka hin qabnu walii dawwalleetis nagayaan haasoynaa kofallee taphannaa. Takka hin jirtu. Aarrillee bakka takkatti illee waliin gufannee hin beeknu jechuu fadhee. Yoonii fi haasawuma keenya taati malee san keessatti illee yoon hin mufachiisee jiraadhe dhiifama munaadaraadha waa'ee keenya. Immoo takka waan na mufachiise jira akka uummata irratti dhiifama na Ustaaz carraa sii kan nuuf hin qaba. deema. Carraa sii kan nuuf hin Abshir. deema. Carraa sii kan nuuf hin deema. Abshir. Siif hin kannu. Abshir Fixattee nin Ustaaz gaafadha abshir. Fixattee Ustaaz Hamzaa fixattee. Fixadhe. Yoon osoo hin beekne mufachiise hin beeku ammoo personally naaf inni rakkoo biraa walirraa hin qabu. Tole, hayyee Ustaaz Mahammad rakkoo dhuunfaa walirraa ni qabdanii Ustaaz Hamzatti waan muufattee ni qabdaa osoo gama sagantatti hin seenin dura. Laa rakkoo tokko walirraa hin qabnu. Rakkoon xiqqoo haala gaddeetti qalbii cabe keessa ilmi namaa kun tilaawaadha. Sheeyxaanatu isa waa ajaja. Kullu bani aadama qaxxaa'u. Isoo gaafii fi deebii godhaa jirrutti gaafii tiyya naa deebisuu dide. Hin beektan gaa dogongora koo viidiyoo tiyya takka na agarsiise jechuudha uummata duratti. Ani sunillee hamilee nan cabsina. Maaliif jennaani ka dalagu ana san rabbiin dhiifama rabbi kiyyan gaafadha waan ta'eef. Kanaaf bakka tanatti kan itti akka malee garaa kiyya keessaa nan banne jechuu barbaade. Yaa habiibanaa yaa Muhammad Bayaan. Ani gizee san aareetuman godhe adawwummaa fi miti dhiifama obboleessa kee. Dhiifama afwan. Wanti jiru Khofli gaa. dhiifama caalaa. Khofli khofli gaa duuba khofli. Afawtu lillah. Ustaaz Mahammad. Khofli gaa Muhammad Bayaan. Afawtu dhiifama Ustaaz dhiifama. Alhamdulillah. Afawtu. Khofli gaa akkasitti hin beeka akka dhiifama goote. Ay, Rakkoo rakkoo Afawtu qaba. hayyee hayyee afawtu Ustaaz hayyee. Afawna lillah. Hayyee gaa hayyee thank you galatooma rabbi isin haa kabaju. Okay Ustaaz Hamzaa gaafii Ustaaz Mahammad Sidee dhiyeesse dhaggeessee jirta. Daqiiqaa Ustaaz Haroorra nuu kaayi itti fufi deebisaa hange dura daqiiqaa irra nuu kaayi daqiiqa 5. Tole mute narraa godhadhaa yoo gisee sana isin hundi. Hangaan daqiiqa shanan kiyya fixadhu namni tokko natti banachuu hin qabu. Bismillah obboleessi keenya gaafii inni na gaafate rabbiif harka lamaanii fi miila lamaan ni sabachiiftaa jedhe. Haasawuma obboleessi keenya jee kanaa'u anaa fi isallee rabbi dhiifama nu haa godhu. Allahan subhaanahu wa ta'aalaa harka lamaa fi miila lamarraa qulqulluudha. Ani Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan inni ifiin jeene isaan ja'a. Allahan subhaanahu wa ta'aalaa laysa kamislihi shay'un wa huwa samii'ul basiir. Laysa kamithlihi jechuun fakkiin akkasaa wanni isa fakkeessinu hin jiru jechuudha. Wannummaan Rabbi fakkeessinu. Jechi mithli jedhu kuni fakkiidha. Harka hoggaa jennu harki kun fakkiidha qaba. Miila hoggaa jennu miilli kun fakkiidha qaba. Allahaaf waan kana godhu jechuun Allaha kana fakkii takkatti fiduudha jechuudha. Obboleessi keenya Maamma Bayaan waan kana wanni inni jalaa fuudhe ulamaa'ii jalaa. Malee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harkaan qabaas miilaan qabaas ifiin hin jenne aayatoonni qur'aana keessatti dubbatamte. Tan gartee akka Yahudaan yadullaahi maghluula harki Rabbii jabaadha harki Rabbii qaaccoodha. Harka Yahudaatu dura harki Rabbii qaaccoodha jette. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa afaan naa fi ati beeynuun haasawa. Hoggaa harka ja'an jecha san Allaha maalin deebiseef? Gullat aydiikum jeen. Harki keessan qaaccoo haa taatu. Lucinuu bimaa qaalu waan ja'an sanitti abaaramanii. Sii galee bal yadaahu mabsuuxataan. Ey yunfiqu kayfa yashaa. Amma gaa waa'ee qorqodummaarraa haasa'u jiran harki rabbii banaadhaa jaan. Fakkeenyaaf ammaan yoon ifin aboo lubbuun tee harka kiyya jirti yoon siin jee lubbuun tee harka kiyya jirti yoon siin jee harka kiyya kana keessa jirti jechuudha miti kontirool kiyya keessa jirti jechuudha. Sii galee kontirool kiyya. Yadullaahi fawqa aydiihim ja. Harki rabbii harka isaanii gubbaa jirtii ja. Akkana jechuun dandeettiin rabbii guddinni rabbii guddina isaanii gubbaa jira jechuudha. Malee rabbiif harka uumuu jechuu miti. Aayanni qur'aanaa hundinuu hoggaanii fi waa'ee harkaatii fi amma fakkeenyaaf qur'aana keessatti wasna'il fulka bi'aayuninaa jaa rabbiin. Nabi Allah Nuuhin jechuun yoo ayata quraanaa keessatti waan gartee waan akka qaamaa dhufe kana hunda qaamuma rabbiitti hiina jenne wasna'il fulka bi'ayuninaa jaa rabbiin. Wasna' tolfadhu alfulka doonii tana bi'ayuninaa ija teenyaan. Hayamee reefu harka harkatti hiine amma ija ijatti hiina ijji rabbii madooshaa ta'uu deemti jechuudha. Sii galee wasna'il fulka bi'ayuninaa jechuun ey bi'ilminaa beekumsa keenyaan jechuudha. Wanni takkittiin amma obboleessi keenya wallaalee tana na gaafate yoo kan jiraattu taate aayanni gartee sifaa rabbii tun ta'wiila godhuun ni barbaachisa hiikuun ni barbaachisa akkamitti hiikama maal goona waan ji'u irratti laaluun dirqamaa jechuudha. Tanaaf obboleessi keenya rabbiif harka miila ni sabachiif taa'inaan jee. Haashaa lillah namni rabbiin harka qaba miila qaba je'e rabbi nama fakkeesse leeysa kamithlihi mithli jechuun maal jechuu katabadhaa laala footoo jechuu fakkii jechuu fakkiin rabbiif godhuun hin taane wahuwa samiicul basiir inni dhageyaadha dhageyaadha jechuun rabbiin dhaga'uuf gurra barbaade jechuudha miti gurraa fi dhageeytii wal adda gurra jechuun gurra dhageeytii jechuun waan gurri kun godhu ammoo rabbiin dhagahuudhaaf gurratti haajama Samiicul Basiir Rabbiin argaadha hoggaa jenne agartuu fi argaan wal dhabaa beekaa jara keenya. Namni bakka inni itti dogoggore. Agartuu fi argaan wal dhaba. Agartuun teenya arguudhaaf ifatti haajamti. Allahan subhaanahu wa ta'aala agartuu irraa qulqullu ammoo argaadha. Akkamitti arga naan jette isuma qofaatu beeka. Kanaafuu Allahan subhaanahu wa ta'aala waan akkanaarraa qulqulluudha. Ittiin deebi'a ammallee waan tana sa'aatu naaf hin gahini. Shayni keenya gartee Ahmad Abdul Haliim rabbii kana gartee shabaabatti fakkeessa. Shayni kun gartee sheekha isaanii guddaadha. Rabbi shabaabatti fakkeessee rabbii kana dargaggeessa firiis godhee taa'utti fakkeessa laal. Kamaa fil hadiisi saxiix ilmarfuuci intal qataadati an Ikrimata an ibn Abbaas qaala qaala rasuulullah Ustaaz Mahammad banadhu. Ayyee koomentiin cufina malee dhiifama hojjaa. Ayyee. Maayikii banadhu jaani Haro, horo haro maayikii maayikii kaasa. banadhu. Dhiifama. Anilleen koomantumaan jechuu ka'e koomantiin haa banaa taa'u moo haa cufamuun isin gaafadha jechuudha. Ustaaz Laa hin cufina. Ahmadii fi Hamza. Haa banaa taa'u haa banaan takka tuqinaa komantii. Koomantiin cufinaa. Hin cufina maaliif jennaan hin cufin gargaareera. Okay. Ayyee Ustaaz Mahammad itti fufi. Carraan naa kenname. Gaafiin ati gaafatte deebisaan Ustaaz Hamzaa sin Maal jee Hamza banadhaa. Oh sorry daqiiqaa kan nuuf hin jechuun jira Ustaaz Mahammadiif. Okay. Eenyuun nuu kenna horoodha. Laal ana anaatu kan nu jira moodii Daqiiqaan no, daqiiqaan as gubbaa kanna. Daqiiqaa siifiin kannaaya. Daqiiqaan asii kannamu daqiiqaan dhaan haasoytamoo gaafiidha itti deebisu. No no daqiiqaa mi gaafii haa gaafatu malee rakkoon qabu inni inni daqiiqaan barbaachisa. Laa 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 sun sun kiyya amma daqiiqaan kiyya naa kennamuu qabdi. Oh daqiiqaa feeta amma? Okay. Hayyee. Daqiiqaan fedhan. Okay. Hayyee kanni. Iskuu mute irraa kaase iskuu mute irraa kaase sida qabatti jiru. Thank you sabboona galatoom. Dhiifama. Hayyee daqiiqaa kan nuufi? Yaa kanniif. Oyyee kanniif. Okay. Ustaaz Mahammad jalqabi haa. Ayyee daqiiqaa shan shan shanii. Obboleeyyan kiyyaa gaafiin an Hamzaa Sheekh Jaabir gaafadhe gaafiin naan deebine gaafii tiyya ajanda irraa xiqqoo beekute ajandaan inni irraa bee waa'ee ijaa taasife. Silaa gaafiin kallattiin akka itti namaa deebitu gaafii waa'ee yadii rabbii irratti lakki nama mufassirtoota illee nama tokkollee naaf hin finne. Kan inni naaf naaf fide tokkollee nu hin jiru jee jechuudha. Lammaffaadha taawila jee taawila eenyu akka godhe naaf illee hin finne. Gaafiin ani akka itti naaf hin deebisin ragaadhaan dhiyeeffadha. Rabbumaatiittu subhaana wa ta'ala ofii ofiin dubbate. Harki rabbii lamaan wahumaa min sifaatihi addaatiyyati athaabitati lahu haqiiqatun alaa wajhi laa'iqi azza wa jalla rabbiidhaaf sabattuudha. Sifa innimaa sifa zaatiyyarraa harki rabbii keenyaa subhaana wa ta'ala rabbiidhaaf sabattuudha akkaataa isaa malee irratti quraanaa fi hadiisa irraa jechuudha. Qur'aanumarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa suuratu saad naa banadhaadha warra jala jirtanii aayaa 75 irratti Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhe maa mana'aka an tasjuda limaa khalaqtu biyadayya yaa ibliis jeen ibliisiin yaa ibliiso Maaltu si dhoorge? Waanin an harka kiyya kana lamaanin uume Aadami beek. Waanin an harka kiyya lamaan kanaan uume maaltu sujuuda bu'uu si dhoorge? Ofumaaf Rabbiin ofiin sabachiise. Ayaa reefuun tana laysa kamislihi jawsan Rabbiin ofiifuu harka ofii sabachiiseeti akka inni makluuqaatti hin fakkaanne laysa tanaan dhahe Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala. Dhaggeeffadhaa. Sifti isaa akka sifa makluuqaa hin fakkaanne fidee ofuma isaatiif dura harka sabachiisee kamisi Networkii Ustaaz Mahammad mii? Networkii. Daqiiqaa Daqiiqaa ni qabnaaf daqiiqaa ni qabnaaf. daqiiqaa 2.